yoo dandeette adabadhu jedhiin yookaan waliin hin haasa'in. Si gala bakkuma jirtan hundatti jechuudha. Namni waa'ee Jawaarsitti haasa'u ofirraa afaan kee zibbalumaarii kee cufadhu jedhiin. Jawaar caala namni Oromoodhaa qabsaa'u hin jiru abadan. Dhugaasii fi maal. Hidhannoo karaa nagayaa hidhannoo Jawaar kaleessa illee qabsoo karaa nagaa qabsaa'e. Har'as qabsoo karaa nagaa itti fufaa jira. Rakkisaa maal? Yakka takka hin qabu. Akka Taayyee Danda'aa gadi bahee Shanee balleessa jechuu dhabe. Akkas jechuu dhabe. Akka paartiilee Itoophiyaa keessa jiranii gadi bahee Shaneen baduu qabdi jechuu dhabe hin jenne. Ani qabsoo karaa nagaatitti amaanaa. Nama qawwee qabate kamuu hin deeggaru. Kanas hin deeggaru. Kanas hin deeggaru jedhe Jawaar. Dhugaan jirtu simatana. Gabbayee Shanee balleessina. Shanee guyyaatti akkaan lafarraa finna. Shaneen Oromoof xilaata. Kana jedhee Jawaar. Tanaayyuu nu banne sagateen. Waan isaan dalagaa jiran amma isinitti himaan. Ekkasi oduu amma nagahee waboon taa'ee na daawwata. Waboon taa'ee si daawwata wasaka. Waboon taa'ee si daawwata wasaka akka keeti. Maalitti waa'ee waboo beekti. Yoo barbaachisaa ta'e isa biratti namni irra dhufee feesbuuk irra ba'e sabboona. Yoo barbaadan irra porofaayilii Taayyee porofaayilii ebaluu. Gadhee akkanaa tanatu waa'ee Oromoo irraa dubbata. Gadhee nyaatti albaatu isinii gala. Isaan akkanaa kana of keessaa baasuudha qaba Oromoon. Awwaata akka isiniif hima uummata kiyya. Waan takkatti hubachuu nu qabnu jira. Marroo qeequudhaaf hin qeeqa jedhee biqaatii yoo qabaate jaalmarroo dirribaa qofa. Jawaar Muhammad dura dhaabadhee Jawaariin gochi inni godhaa jiru kuni karaa nagaa inni jedhu kun sirrii miti jedhee Jawaariin morma yoo jedhee namni tokkochi yoo jiraate marroo dirribaati. Isinii gala. Waraana barbaannaan bararra ijaaruu dandeenya bar. Ijoollee qaqqaalii qabna gadheedhaan. Hin jira. Jawaar Muhammad har'a waraana ijaara yoo jedhe har'a waraana 100 ijaaruu danda'a. Sa'atii walakkaa keessatti. Waa'ee namaan beeytu keessa qabattee nama laatti jedhan. Isinitti himaan an amma uummata kiyyaani an Oromoo qofan dhageeffadhu. Warri Kanaadaa keessa jirtan namicha Girmaa jedhamu basaastuu uummata wayyaanee deebisuudhaaf Dabratsiyoon deebisuudhaaf Geetaachoo Raddaa deebisuudhaaf Girmaa jedhamee shubboo miidiyaa irratti galgala ganama Jawaar irratti duula bane. Nama san uummanni Kanaadaa keessa jirtan afaan qabachiisan irra yookaan Oromummaan irra dhaabuudha qaba yookaan maqaa Oromooti miidiyaa wayyaanee irra dhaqee Jawaaritti wanni duuluuf hin jiru. Adaba qabachuu isa barbaachisa. Hin barbaachisu Jawaaritti duuluun yoo barbaade ammoo bakka barbaade dhaqee dabu garuu maqaa Oromootiin naggaaduun qaban. Maqaa Oromootiin naggaaduun qaban. Girmaata jedhamtu okoleen takka amma Kanaadaa jiraatti. Wanni osoleen sun jechuudha. Santu Jawaar qeeqa amma isiin hayyuu taate Jawaar qeeqi sagateen. Isi akkanaa tana Oromoon of keessaa calaluudha qaba. Miidiyaa wayyaanee irra dhuftee Oromootti qabsaa'uu hin dandeessu. Abadan. Wayyaaneen ijoollee 5,000 bakka takka nurraa fixee hin deebistu Girmaa gadhee. Hin deebistu kana liqimsii fudhadhu. Liqimsii fudhu hin deebistu. Ispoonsara wayyaanee taatee wayyaanee hin deebistu liqimsii fudhu. Waa takka dalagaa hin jirtu. Miidiyaa wayyaanee laakka'uun kee qabsoo si fakkaate. Miidiyaa wayyaanee irra deemtee Jawaaritti ololuun qabsoo si fakkaate. Amma waan isaan jechaa jiran isinitti hima. Maal jedhaa jira uummanni Tigraay kaleessa? Kaleessa ijoolleen teenya biyyoota garaagaraa keessatti uummanni Tigraay miidhame jennee nuti marti tumsaafii turre. Isaan adaa unumaayyuu aangomaaf qabsaa'an jiran. Wannummaan abiyyi jala dhaga'uu didanuuf amma akka aangoo taate hubadhee jiraan. Amma uummanni Tigraay maal jammare? Akka gaafa Jawaar dhufee dheengadda intarvii godheeti. Amma biyya alaa kana keessatti ijoolleen Oromoo alaabaa Tigraay qabattee hiriira ba'aa turte. Alaabaa Tigraay qabattee bakka isaan qopheessanitti sirbaa ture akka abbaa giddii fa'aa yoo fudhattan Dubaay irratti jechuudha. Maaliif wayita san sirbaa ture? Uummanni Tigraay cunqurfamaadha. Ka irratti dalagamaa jiru dogoggoraa. Sirrii miti jennee isaan waliin dhaabbanne jechuudha marti. Yeroo san juntaanuun jechaa turtan. Nuti Oromoo qulqulluudha. Abadan. Takka waa'ee Oromoo irratti shira xanneen beenu. Du'a Oromoo irra jirtu rakkoo Oromoo irra jiruuf kaleessallee qabsaayaa turre. Har'allee dhugaa qabannee itti ciccina. Waan amma uummata kiyyaa adda baasu jira. Ijoolleen Dubaay jirtanis wasirreessa. Amma booda miidiyaa Tigraay fi kallattii kamiin uummata Tigraayin walitti dhufeenyi keessa addaan citee jira. Uummanni Tigraay ka jechaa jiru Jawaar Muhammad Dr. Tsaggaayee Araarsaa dheengadda barreeffama barreesse. Jawaar irratti jechuudha. Akka Tsaggaayeen san barreesse uummanni Tigraay guutuun duula Jawaar irratti bane. Isaan inuma Abiyyi Ahmad dura ka dhaabataniifu aangootti deebi'uudhaafi malee rakkoo Abiyyi walitti hin qaban isa jedhu amma hubadhe. Maal jedhe? Wallaahi sitti fida namni kun dhalataa Tigraay. Waan isaan jechaa jiran. Jawaar Muhammad jedhe Dr. Tsaggaayee Araarsaa Xaqalaay Ministeerii Abiyyi Ahmaditti aanee gara fuulduraatitti Xaqalaay Ministeerii ta'uudhaaf waan karoora qabuuf Abiyyi Ahmadiin walii galee dhufee jedhee Tsaggaayee Araarsaa kana barreesse. Amma uummanni Tigraay maal jechuu jammaran? Inuma jedhan. Jawaar Muhammad Xaqalaay Ministeerii Itoophiyaa osoo wanni fedhe ta'e hin ta'u. Sidaamaa keessaa dhufuu qaba. Beenishaangul Gumuz keessaa dhufuu qaba. Silxee keessaa dhufuu qaba. Guraagee keessaa dhufuu qaba. Yookaan Amaara ta'uu qaba malee Oromoon osoo bakka kan buute deebifamee aangoon itti kennamuu qaba jedhe uummanni Tigraay kanarratti haasa'aa jira. Sababiin isaa maali jennaan Jawaar Muslimaa. Yeroo Ihaadig biyya bulchutti yeroo TPLF biyya bulchutti
ummata TPLF gadi baase guyyaa jum'aa karaa nutti cufsiisaa ture. Karaa nutti cufsiisaa ture Jawaar Mohammadi. Kanaafuu Jawaar cakkaanyiidha. Abiyyi caalaayyuu bataadha. Jawaariif inuma aangoon kennamuu qabu jedhanii duula Jawaar irratti banan. Teenna takka ani Oromoo qabsaaya sagaxee Oromoo qabsoofta. Kijibdu. Hin sobdi hundi isii wayyaanee ispoonsara taatee wayyaanee deebisuuf dalagaa jirti. Jarana isin maaliif doomaa kenna bichaa laaltan? Ummatuma Tigraay kaleessa nuti sagalee taafii turre irra laalaa jala seena. Gaafa san siyaasni sii gala. Abbaa feeti ta'i. Oromoo Jawaar caala namni wareegama saba kanaa kafaleen jiru. Jawaari yoo arrabses, yoo komates, yoo diqqeesses jaalmarroo dirribaa irraa tolte abbo leenca haati deesse. Ka lubbuu isaa takkatti qabsiise ummata Oromootii dhukaasee lolaa jiru. Sababa jaalmarrootiin Jawaar hidharraa ba'e kana har'allee dhugaanii galchaaf marroodha. Marroo yoo Jawaar qeeqe ni fudhadha. Garuu sagaxeen takka wayyaanee deebisuudhaaf ispoonsara taatee Awustiraaliyaa teettee Kanaadaa teettee Oromoo irratti baxabbattu amma booda bakka hin qabdu nu bira. Bakka hin qabdu. Karaa Jawaar qabate ni qabanna. Karaa marroon qabate ni qabanna. Qabsaa'onni lamaan isa dhugaan kana. Ilala qabsaayaan dhugaa jara lamaan kana. Ati waa'ee qabsoo keessas hin jirtu. Tigraayin nu deebista utaale. Abadan. Guyyaa takkatti nama 100 leenjisuu dandeenya. Guyyaa takkatti. Asseeyoo Jawaar baga karaa nagaatitti amane. Kaleessas karaa nagaa irra ture. Har'as karaa nagaati. Viidiyoo ummanni Tigraay waan isaan amma haasa'aa jiran dhageeffadha. Abadan jedha. Jawaar Mohammad inuma Abiyyi Ahmaditti aanee xaqlaa ministeerii kan taane mormaa jira ummanni Tigraay. Sanuu yoo Jawaar xaqlaa ministeerii ta'aa jira. Ta'aa hin jiru bar. Tsaggaayeetu jala kaa'eeka. Kennatu Oromoo qabsoofna ja'a ture dirgin godhee jala achumaan gadi yaate wayyaane. Ta'iif wallaallaka. Isin Itoophiyaadhaa biyya bulchitu Oromoon biyya bulchuu hin danda'u. Saa akkasiini Tigraay biyya bulchuu danda'a Oromoon biyya bulchuu hin danda'u. Amma wallaallaka. Biyya hin jiru wanni akkasii abadan. Jawaar kaleessa waan akkasiin himee ture. Itoophiyaan fakkaattuun ijaarraa jee. Jawaar Mohammad kana jedhee beekatu. Itoophiyaan fakkaattuun ijaarraa. Yoo Itoophiyaan fakkaattu ijaaruu dadhabne Oromiyaa walabaa dhaabuu hin dadhabne jedhe. Kanaaf har'a marroo naga funyaanii hidhachaa jira. Kanaaf nutis marroodhaa tumsina. Garuu ati sagaxeen maqaa doktoraa baafattee maqaa profeesaraa baafattee miidiyaa wayyaanee irra talalaakii taate Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jettee wayyaanee fi ummata Amaaraa wajjin nurratti duultu abadan. Oromoon ummata miiliyeena 60 san hidhachiifna malee abadan. Hin argatta warri ispoonsara wayyaanee taatan amma booda hin yaadina. Marroon qabsaayaa Oromooti, Jawaar qabsaayaa Oromooti. Ka Jawaar qeeqaa jiru marroo miti. Ka Jawaar qeeqaa jiru jaalsanyii miti. Ka Jawaar qeeqaa jiru jaalgammachuu miti. Ispoonsaroota wayyaanee wallahi billahi Oromooni haqarraan dabu. Jawaariif jecha ammoo lubbuuti jan kenna. Dhugaadhaan jaaladha. Qabsaayaa dhugaati. Isa dura wareegamee tan seenaa dalagee akka Mustafaa Huseen. Akka Mustafaa Huseen. Akka Muhammad Diksiisoo. Seenaa dalaga malee sagaxeen takka Facebook irra teettee waa'ee Jawaar natti himuu hin dandeessu. Hin dandeessu. Waa'ee Jawaar irra dubbachuu hibiqaati yalla'u minnaante daddaboojji. Dhugaa itti madhageeffadha. Jawaar ribeeyta gaafa biyyi nama waraana itti labse maal jedhe Jawaar? Maal jedheen dajanee guutamaati? Hin ba'u jedheen biyya kana keessa. Ummata kiyya gatee hin deemu jedhe. Bineensa jalatti ummata gatee hin deemu jedhe. Koottaan ajjeesa Oromiyaatti awwaalama jedhe. Ani Itoophiyaadha jedhe gaafa isaan lammummaa isaa dhoorgatan. Shuuf dhiira akkanaa qabdaar Facebook irra teettee an dhiira ofiin jetti. Galimee garaan sirra taree osoo dhara dalaydu osoo sharrii nyaatu osoo gandarra deemtu osoo wayyaanee jala deemtu garaan si bokokee biyyatti galii akka Jawaar kanatti biyya keessaa hin ba'u. Yoo du'e Oromiyaatti awwaalama jedhee onnee qabda. Libbi ka'allee tortora nama jennee kaleessa akka namaa wajjin haasa'aa turree har'a gadi baatee nutti iyyiti. Tirraa fi wayyaanee nyaatte. Isin beeyna hunda keessan. Bakka isin kaleessa turtan beeyna. Viidiyoo keessan takkaan gadi yaafna waan isin kaleessa wayyaanee wajjin dalagaa turtan. Dubartoota wayyaanee wajjin hojjeta. Namoonni tokko hunda keessan gadi isin baafna. Laakiin yeroo san nuti maaliif akkas isin callifne beeytanii? Wayyaanee yoo taate aangoo fi miti qabsaayaa jirtu lubbuu fi baraaruuf jennee turre. Amma isaanis karoorri isaanii aangoo deebi'uudha. Mul'atee jira bar. Duullee amma Jawaar irra banamaa jiru. Jawaarit Abiyyi Ahmad yoo aangoo gadhiisuu taate inuma Oromoon aangoon qabatu ka jedhu duula jalqaban. Tayyib wajji qabsaayaa ka jabaadhu girma jabaadhu hayyuu haati deesse hayyuu mataa ciccire hayyuudhaati ammasaa girma sagaxee akkanaa tanatu maqaa Oromoo nyaatee bar sagaxee eeshi hin jiru waan akkasii waraana ijaaruu barbaannaan Jawaar guyyaa takkatti 1,000 ijaaru 2,000 3,000 4,000 5,000 hedduutu jira ka isaaf du waraana malee harka qullaa ka Jawaariif wareegamu beeka si namni si wareegamu jira mee nama si wareegamu qabdaati. Wayyaanee irra dhayxee Jawaar xiqqeessuu bu'aa sii qaba amma silaallaashi silaallaka
isin qabsaa'ota miidiyaa Tigraay irra dhufaa Jawaar irratti duula wayyaanee deebistanii dhiiga qeerroo fi qarree kaleessa gajjigee ummata keenya irreecha irratti guyyaa takka nama 800 nurraa dhume ispoonsara taatanii deebistu qabsaaya nuti ka jenne ummanni Tigraay ummanni nagayaa maadhumaadha maaliif ummanni Tigraay beelayaadha Abiyyi Ahmad lola ummata Tigraay irraa dhaabi jennee kaafanne lubbuun nama kamiituu du'uun qabdu jenne ati ammoo Tigraay aangoo deebuu qaba jechaa jirtaami sun hin taatu sii galee obboleessu hin taatu sun dammaqi ummanni keenya Oromoo dammaqi washalaattee kaballaa kijibduu takka qabsaayaa of fakkeessiti tichi maalitti waa'ee qabsoo beeyta waa'ee qabsoo ka beeytu marroon maan dubbatin maa marroon dhageeffatin mee isin amma feesbuuka kanarratti Jawaariin itti duulaa jirtan takka ajajoota waraana bilisummaa Oromoo Jawaariin arrabsan argitanii beeytu silaa namni Jawaar arrabsuu qabu isaanii bar maaliif lubbuu isaanii takkatti qaban kennanii Abiyyi Ahmadii walitti faallamaa jiran Jawaar ammoo waan haaraa dhanfinne qabsoo karaa nagayaa osoo qabsaa'u mana hidhaa seene mana hidhaa irraa gadi ba'e qabsoo karaa nagaa sanitti fufa jedhe waan addisiidha kun waan addisii miti wanti takkattiin isin Jawaar irraa dhabdan shanee balleessina shanee akkai goona shaneen Oromoo bakka hin buutu shanee ganda kanaa baafna shanee achii buqqifna Jawaar maa kana jedhuu dhabeedha rakkoon isaanii ila Oromoo xiyya tana qofa hubadhu hundisi ebaluun kunayyuu har'a porofaayilii kiyya kaata bor porofaayilii ebaluu kaata abboo warra porofaayilii qayyaru kanatu Oromoo qabsaaya isin amma waa'ee qabsoo ka beeku gadheedhan wallaahi carraa isin hin kenninu wallaahi billaahi hin kakadhaan bakka jirtanitti afaan isin qabsiifna bakka jirtanitti abaddan waan galeggala malee kallattii Jawaariin nu dhuftan taanaan inuma hin danda'amu isin gaafa gara Jawaariin dhuftan wayyaanee deebisuuf akka isin deemtan hubannee jirra isin Abiyyi jibbaan jirtan amma garre dubbii rakkoon keessan Abiyyi Ahmadii miti rakkoon keessan akkamitti wayyaanee kaasee Jawaar maqalee galcheedha rakkoon keessan akkamitti Jawaar irrallee siistamii wayyaaneen gara aangottiin deebu bar jarriin beekanii bar akka inni yeroo dhiyootti boolla jaraa gaffa geessu beekanii bar wayyaaneen maaliif irra duula rabbante gurbaan kun tasgabbiidhaan nu deemnaan akkuma kaleessa nu ukkaamsee achii nu geggeesse har'as waan nu deemnuun kana hunda nu harkaa hidha ka jedhu akkana ta'aa jiran Jawaar xaqlaay ministeriin ta'u faannoon xaqlaay ministerii nu ta'a wayyaaneen dhuftee lammaffaa nu cafaacafti isin ispoonsara wayyaanee taatanii Jawaar akkana jedhe Jawaar akkas jedhe qabii ganna dhiisi maal balleesse Jawaar maal balleesse qabsoo karaa nagayaa osoo geggeessu mana hidhaa seene qabsoo karaa nagayaa osoo godhu mana hidhaatti darbame hidhaa irraa gadi ba'e ammas qabsoo makiyya kakaleessaa itti fufa jedhe marroo hin balaaleffanne shiftaadhaan jenneen Oromoo hin qabsaa'u hin jenneen maali badimmaan Jawaar Muhammad jedha bar ispoonsaroota wayyaaneeti isin wallahi billahi yaa ummata keenna yaa ummata Oromoo ani gandummaa isiniin jechaan jiru dubbiin Jawaar tuquutuni Jawaar irra akka duulaa jiru Oromoo bichaa miti Oromoo keessaa warra wayyaaneen bittetu Jawaar duulaa jira isinii gala Oromoon qulqulluun takka garraa Jawaar bu'aan jirtu quba qabadhu marroon Oromoo qulqulluudha jaalsanyiin Oromoo qulqulluudha jalgammachuu abbooyyee Oromoo qulqulluudha ilamee ilaala ijoolleen sun qawwee qabatanii Abiyyi Ahmad falmaa jiran yaada Jawaar kana irratti hin mormine maaliif mormuu dhaban qabsoon kallattii kamiinuu geggeeffamu furmaata akka ta'e hubatan ilamee ilaala jedha ispoonsaroonni wayyaanee amma gurbaa sagaxee galgalaa ganama gajafee porofaayilii jijjiiru kuni wayyaanee waliin dalagaa ture waggaa afran kan ispoonsara wayyaaneeti dhalaa wayyaanee kana walitti qabee ashkara dubartii wayyaanee isa kanniintu waa'ee Jawaar dubbatta sanumaayyuu Jawaar irraa dubbatta era sheemooniyu Jawaariin qabsaayaan akka isaa haa eegu Jawaariin jabaan akka isaa haa qeequ Jawaar qeequudhaaf marroo qofatu biqaatii qaba marroo dirriba bakka qaba marroo na biraa as keessa na jira I love you so much qabsaayaa dhugaati ati ammoo ispoonsara wayyaanee taate wayyaaneen barkama marroo iyyuu gante sanii bar walii galle jettee finfinnee seenta jettee asii deemtee dabrasinaa geetteef duuba deebite bar aangoof deemte malee jarri wayyaaneen marroos aangootti baasuufi miti Oromoos aangootti baasuufi miti ati kun isiin galu lammaffaa gaafa jarri dhufanii Jawaariin duulan Jawaariin isa wajjitu duullaami inni warra wayyaanee wajji alaabaa jaraa qabannee hiriira baanee beeyna bar ijoolleen teenna Dubaay jirtu bar konsertii jaraa irratti hirmaattee sirbaa turte bar abbaan giddiifa yeroo san Oromoon Jawaar ganuufi miti kakoote hamilee hayyoota teennaatii fi qabsoo deemaa jiru tokko taaneetiin itti fufnaafi malee akka isaan olola aangoo qaban kana hubanne ani inumaayyuu ummanni Tigraay Abiyyi dura kan dhaabachaa jiruuf aangoo ta'uu amma hubadhe nutis eega wanni aangoo jaalatamu kana taate aangoon Oromoo harkaan baatu hin baatu aangoon Oromoo harka
Hin baatu kana jala sarara liqimsa. Ummanni Amaaraa Oromoon biyya bulchuu hin danda'u nuun jedhe bulchinee itti argisiifna. Abadan. Inuman baane aangoon Oromoo harka. Waraana hidhachiisuu yoo taate akkuma isin jettan san Oromoo waraana hidhachiisuu hin danda'a. Jawaararra yoo wayyaanee miti Abiyyi Ahmadiin ka wajjin dubbatu taate Shimallis Abdiisaa waliin ka dubbatu taate Oromiyaa irratti waraana Oromoodhaaf onnatu waraana Oromiyaadhaaf xilaanni dhufee ittiin buune ijaaruu danda'a. Ujoollee kumaatama jira Jawaar Mohaammed jaalattu yoo mootummaa naannoo Oromiyaatiin ka walii galu taate Abiyyi Ahmad yoo ka walii galu taate ujoollee kumaatama guyyaa guyyaan eebbisuu danda'a. Oromiyaa baraaruudhaaf marroo qofarratti ilaaluun barbaachisu marroo qofatti dhiisuun barbaachisu marroo qabsoo haqaa irra jira. Namni qabsoo haqaa irra jiru nama qabsoo haqaa irra hin jiru. Paartiin KFO duubatti si harkise. Paartiin KFO kaleessa qawwee qabatee bosona ture. Bosona ture mika kaleessa paartiin KFO qawwee qabatee bosona ture har'a qawwee lafa kaayee qabsoo karaa nagaa qabsaa jira. Idde no. KFO'n kaleessas yeroo Mallasis yeroo Hayilemaariyaam Dassaalanyis yeroo muummichi ministeera Abiyyi Ahmad dhufes qabsoo karaa nagaatiitti ture. Ammas ammoo wanni inni qabsoo karaa nagaa dhiisee qawwee qabatee takka hin jiru. Marroodhaan gadi bahee ati sheettaadha. Ati shaneedha jedhee jira. KFO'n akkas hin jenne ijoolleen tuni qabsaa'ota Oromooti. Gabrummaa diddaa bosona seenanii gaafii gaafatanii deebii dhabnaan bosona seenanii. Kanaafuu mootummaan ijoollee kana waliin dhukaasa dhaabe gara araaraatti dhufuu qaba isa jedhu qochi godhee lafa kaa'e Profeesar Mararaa Guddina. Kana caala maal barbaaddaati? Gadi bahee shanee haa jedhuufi. Hin jiru sun. Irriba malee hin bulina. Wallaahi hin deebistan wayyaaneen kakanna. Haga lubbuun Oromoo jirtu hin deebistan wayyaanee yaa ispoonsaroota juntaa. Dhugaasiif hima. Hin deebistan TPLF abaddan. Kakaleessa uummata keenya irratti dalagan. Kakaleessa jabaa keenya ajjeesan. Kalu kanu jalaa muran. Ka azzaban ka dararan. Irreecha irratti nama 800 bakka takkatti nurraa fixan kaasaa nuun kafallee bar. Qeerroo 5,000 itti gabbarre kaasaa nuun kafalamnee bar. Himee jira marroolleen kana. Waa'ee kennaa fi waa'ee wayyaanee miidhaa isiin nu goote gara fuulduraatitti haasofna jedhe malee badii isaan uummata keenya irratti dalagan irraanfanne hin jenne nu. Ati yoo irraanfatte qilee seenuu dandeessa. Amma booda maqaa Jawaar hin kaasin. Hin kaasin maqaa Jawaar. Yoo barbaadde waan biraa haasa'i. Waa'ee Jawaar yoo qeeqes dandeettii ka qabu marroodha. Marroon haa qeequ Jawaariin. Marroonuu akkamitti qeeqaa san akkaataatti qeequ isatu beeka. Marroon Jawaar maaliif qabsoo karaa nagaatitti amanta jedhee yoo Jawaar ka qeequ taate akkaataatti qeequu fi akkaataatti qeequ lafa kaaya. Hin dhageeffanna sunis yaadni kun sirriidha. Bakka kana sirrii miti hin jennan fudhan. Laakiin ammoo galgalaa ganama miidiyaa wayyaana irra deemtanii Jawaar arrabsu. Jawaar irra duulu. Jawaar aangoo fudhachuuf akkana godhata. Hayyuu Oromootiif hin jechuu hin dandeessu. Oromoo hunda keessaa baatee jirti. Kana uummata keenya hunda amansiisuu qabna nu. Hundi keessan kanarratti dalaguus hin barbaachisu. Namni Jawaar ganee qabsoo Oromoo milkeessuu danda'u tokko hin jiru. Warri har'a Jawaar irratti tuulabane kuni surree isaa malee homaa harkaan qabu. Surree isaa takkattii malee, tishartii isaa takkattii malee tawayita godhatee laayiviitti as bahuu san malee. Waan takka harkaan qabu warri Jawaar Mohaammed irratti duulaa jiru. Dhugaa jirtu sin hima Oromoon. Surree isaa takkattii malee namni surree takkattii qabatee surree ofiitiin Oromiyaa bilisa baasuu hin danda'u. Namni waa harkaa qabu Jawaari, namni waa harkaa qabu Marroodha. Marroo fi Jawaar waan godhaa jiran irratti Oromoon tumsuufii qaba. Ani qabsaa'ota waraana adda bilisummaa Oromoo, waraana adda bilisummaa Oromoo hin kabaja. Qabsaa'ota haqaati Oromoodhaaf qabsaayan wareegama qaalii kafalaa jiran hedduu ittiin boona nan amana. Marroo yoo Jawaar qeeqe ni fudhadha. Sanumaayyuu sababa wajjiin kaaya marroon akka tokko gadi bahee wayyaanee aangoo deebisuudhaaf dalagu kanaa miti. Sun hin taatu. Hin taatu sun abadan. Isaanis kana beekachuu qaban. Uummanni Tigraayis galata nuu galchuu qaban ture sila. Waan akkanaa godhuu hin qaban ture. Nuti kaleessa wayita isaan bira dhaabannee du'a uummata isaanii irratti deemaa jiru, rakkoo uummata isaanii irratti deemaa jiru. Akka Oromootitti gadi baanee uummata Tigraay wajjiin dhaabannee wayita falmaa turre akka isaan jabaa keenyatti hamtuu yaadaniifi miti. Isaan har'a Jawaar baduu qaba jechuun maaliif kanarraa madde? Eessaa dhufe haasofne akkana? Adaa jara na wanni waan ajaa'ibaati. Namni martuu nu malee namni biyya bulchuu jiraachuun qabudha dubbiin amma garree jiru. Kanaaf uummanni keenya waan an jedhu kana hubachuu barbaannaan ummata Tigraayis dhageeffadha. Ummata Amaaraas dhageeffadha. Ispoonsaroota warra akka Girmaa jedhamu gurbaa Kanaadaa keessa taa'ee shabboo miidiyaadhaan Jawaar irratti duula bane. Shabboo miidiyaallee miidiyaa juntaati. Mataan isaatu kaleessaan miidiyaa Oromoo seetti qabsaa ture. Miidiyaa shiraa
miidiyaa shiraa shabboo miidiyaan dhugaa jirtu walitti himna. Miidiyaa akkasiin miidiyaa Oromoo fakkaatee ummata Oromoo addaan ciraa jiru tokko isa. Isallee ummanni keenya xiinxalaan akka laalu isinitti himuu barbaada. Girmaa nama jedhamu inni silumaayyuu beekamaadha. Miidiyaa wayyaanee irra dhaqee Jawaarii achi dhabamsiisuudhaaf dubbata. Hacaaluu kaajjeese hayyoota Oromooti jedha. Hacaaluu akka duuka godhe hayyoota Oromooti jedha. Inni waa'ee qeerroo kaleessaa irraanfate. Waan Jawaar irratti dalagame irraanfate. Qabsoo Jawaar Itoophiyaa keessa godhe irraanfate. Inni maal godha biyya biraa taa'ee? Laalime. Shuuf bakki inni ta'u. Biyya biraa keessa taa'ee qabsaayaan isa caale hin jiru. Qabsootti ka jiru Marroo fi Jawaarii. Dhugaa yoo walitti hime. Oromoodhaaf sa'a kanatti. Isinii galee nama lamatu Oromoo qabsaayaa jira. Jalqaba irratti Marroo Dirribaa karaa dhugaatiin akka Itoophiyaan beeytutti. Jawaar Muhammadis lubbuu isaa takkatti qabu kenne karaa nagayaatiin mootummaa san yaadaan amansiisaa yaadaan waa hunda godhaa qabsaayaa jira. Saniin gara kaanitti warri galgalaa ganama kaan achi guuree Jawaar nama arrabsiisu warri akka shabboo miidiyaa kunis dhaabbachuudha qaban. Wanni Jawaar irratti nama duulsistaniif hin jiru isinillee. Kanaaf miidiyaa ummataa ta'uu hin dandeessan. Isinii galee kanaaf Jawaar irraa gadi nuu bu'a. Waraana adda bilisummaa Oromoo yoo taate anis deeggaraa jira isinis deeggara. Laakiin nama guurtanii garaagara naaf iddanii Jawaar irratti jigii baatanii Jawaar irratti duulchiftan kana nurraa dhaaba. Hundi isaanii yoo barbaadan akkuma isiniin jechaa jirru miidiyaa wayyaanee dhaqanii haa duulan. Ana Marroo fi Jawaar ija bitaatii fi mirgaati. Addan baasu. Maaliif addan baafne? Qabsaayota haqaa warra dhugaan Oromoodhaaf dalagaa jiru Marroo fi Jawaar Muhammad sa'aatii kanatti jechuudha. Akka fakkeenyaaf paartii KFO'titti. Amma duulli qabaname Jawaar irratti maaliif jecha san dubbatee intarvii isaatiif Jawaar qofa waamnaa bar. KFO'n akka paartiitti jira. Laakiin nuti wanni Jawaar hin kaafnuuf intarvii inni dheengadda godhe irratti haasofni baay'ate. Maaliif qabsoo karaa nagaa jedhee kun hin ta'u. Isa kanaaf ijoolleen Oromoo keessan qofan dhageeffatina. Oromoo qofan dhageeffatina. Dhaqaatiniin mee uummanni Tigraay nu kaleessa bira dhaabanne wallaahi nama viidiyoo poosti isinii godha. Ana dabalatee caffee raamis. Juntaadha nuun jedhanii fotoo keenya garana nu galabbatanii feesbuuk irratti poostii godhaa turan. Isinii poostii godha. Nuti yeroo sana immoo juntaa miti. Oromoo qabsoofne hayyoota Oromootii iyyaa turre Oromoo sagalee ta'aa turre. Har'a gaafa hayyuun kiyya gadi bahee Oromoodha karaan karaa deemna. Isteeppiin itti deemna. Waa maraa suutaan argachuu dandeenya. Jedhee hayyuun kiyya dubbatu. Ani isa dura dhaabadhee har'as deebisee wayyaanee wajjin Jawaar arrabsu. Sheemooniyyuu. Sheemooniyyuu. Haa barannuu baradhaawa. Gurra sadi qabaadhu gurra tokko bichaa miti. Gurri tokko ka wayyaanee ittiin dhageeffatu. Gurri tokko ka Amaara ittiin dhageeffatu. Gurri lammaffaa immoo Oromoo keessaa warra baandaa ispoonsara wayyaanee ta'e jira. Ka ispoonsara Amaaraa ta'e jira. Ispoonsaroota kana calaluun amma gizeen ga'ee jira jechuudha. Yeroon ispoonsaroota kana calalanii Oromoo keessaa baasan ga'ee jira. Eeka qabsaayaan dhugaa lamaan wal dura haa dhaabatu. Miidiyaa Tigraay irra dhufteef Jawaar arrabsiteef qabsaayaa ta'uu hin dandeessu. Miidiyaa Tigraay irra dhufteef qabsaa'ota Oromooti hayyoota Oromoota Hacaaluu ajjeese jettee olola feete oofteef Oromoo adda kutuu hin dandeessu. Jawaar fa'aa ka mana hidhaa seenan sababa du'aa Hacaaluu Hundeessaa irratti Hacaaluun akka Ambootti hin awwaalamne Finfinneetti haa awwaalamu jedhanii mormaniiti. Ispoonsaroonni wayyaanee amma isinitti beeknee jirra jechuudha. Anammoo ijoollee teenna waa takka isinii himuu deema. Warri Jawaar irratti duula bane hundi isaanii wallahi isinii himaan surree isaanii malee homaa harkaan qaban. Surree takkattii godhatan san ilaala surree ol godhatanii gabba'uu qofa. Waa takka harkaan qabanii. Namni waa harkaa qabu eenyunni Marroo Dirribaati. Lammaffaa irratti paartii KFO'tii fi ABO karaa nagaatiin qabsaa jirudha. Abiyyi Ahmadi. Isaan kunniin wayyaanee irra dhaqanii ol utaalanii samii utaalanii mukatti buusanii lafaan ufudhanii waa takka harkaan qaban. Waa takka Oromoo biraayis bakka hin qaban. Oromoo biraayis bakka hin qaban. Nuti waraana adda bilisummaa Oromoo ni qabanya. Saba kanaaf qabsaa jira wareegama kafalaa jira. Har'as takkaa shanee jechaan hin jiru. Waan dandeenyu tumsaa jirra. Akka Oromoon tumsa kana wal bira dhaabatee waliin tumsine wayyaanee fakkaatanii nutti gadi yaa'an jechuu Oromoo fakkaatanii wayyaanee. Miidiyaa Tigraay irra dhufanii Jawaar abaaru. Maal balleesse Jawaar? Qabsoo karaa nagayaa itti ture. Ammallee bakkuma san irraa itti fufe. Oromoo ganuudhaa kun. Oromoo jibbuudhaa kun. Isin maarree Oromoo caala qabsaa argataa nutti argisiisa. Warra isin duubaan hiriiru, warra isin waliin dhaabatu gadi baasaa gabbaya. Nama lama baasuu hin dandeessan. Hin sobina. Eeka Oromoo diiguudha kun.
garuu Oromoo diiguu hin dandeessan. Oromoon maaliif hin diigamne beektan? Oromoon waa maraa barate. Wayyaaneen achumatti jechaa ni jiru manni keenya. Chumatti nurraa lasheedhe. Duula Jawaar rabbante chumatti. Oromiyaa deebi'anii ijaan argan amma booda biyya tayanii dhiirasanii iraasuu goddaa'e. Nun ilaallatu. Yoo barbaadan har'a biyya haa ta'an. Saniin gara kaanitti nu dhufnee isin bulchinu malee Oromoon biyya bulchuu hin danda'u. Hin jira waan akkasii. Hin jiru sun. Hin jiru abadan. Bakka yoo isin dhuftanii biyya bulchin biyya namni hin bulchu. Nuyi egaa nuti dogoggoree bar mootummaan biyya bulchuu dogoggoree hayyoota Oromoo fuudhee maneedhaati guuree dhaga'uu baate akka uummanni keenya kallattiin taaneen dogoggora qabatu namni nu godhe mootummaa biyya bulchaa jiru. Nuti gaafa hayyoota Oromoo hidhan komii hayyoota Oromoo hidhamanirraayi akka nama uummata Tigraay deeggaruu fakkaanne malee uummata Tigraay fira kenna jenneen beeknu takka. Har'a ammoo dogoggora osoo ifa jiru osoo isaanis gadi bayanii Jawaar balleessinaa. Osoo homa fedhee ta'ee Abiyyiin akka biyyaatti tuu biyya bulchuu dadhabee inumaayyuu aangoon katabru ta'e aangoon Oromoo deebi'uu hin qabu. Jawaariin seenaa isaa beeknaa. Sii fida ka viidiyoo yoo barbaadde. Uummata Tigraayitu kana jechaa jira. Yoo isinii galuu baate si dhageeffachiisa. Waan sin ajaa'ibu. Und Gewinner in der Kategorie Beste. Ajaa'iba bar. Wallahi ajaa'ibu. Video wayii barbaadee dhabee video wayiitu jira. Video jira. Kaleessa isinii maxxansadee Facebook irratti waan uummanni Tigraayitti jiru jechuudha. Ani teenna tanaa miti. Ispoonsara wayyaanee warra ta'aa jiru kenna kanaa miti. Wallahi laziim uummanni Tigraay akka Jawaar gadi ba'e akka kaleessaa sanii miti. Dhugaa isinitti hima Oromoo liqimsaa fudha. Gurra keessan kana ergamtoota teenna qofaan kennina. Warri har'a Facebook irra taa'eetiin Jawaaritti duulu guutuun ispoonsara wayyaaneeti. Keessattuu gurbaa gerdoo kana ka amma Ingiliis teettee oduu ooftu tun. Isaan hundi ispoonsara hin beekan kaleessarra dubartii wayyaanee kana fidanii wajjin oduu oofaa turan warra beera wayyaanee walii gatoo ofu jedhu isaan kanatu ummata keenya irratti Jawaar irratti olola jalqa isinii gala isaan kanatu ummata keenya irra Oromoo yaadanii miti namni Oromoo yaade bar silaa marroo dhageeffata bar marroon maal jedhaa jiramee waan kana irratti Jawaar qabsoo karaa nagaa jedhe marroon maal jedha kana dhageeffatanii marroon gaafa dubbate isteeppiidhaan kaaya. Jawaar qabsoo karaa nagaan qabsaa'uun bareeda. Oromoon maal jechaa ture waraana adda bilisummaa Oromoo kallattii danda'ameen gabbayee Oromoon bitaa mirgaan karaa cufee dhiibbaa mootummaa kanarra godhuu qaba jedhaa turan. Jawaar faarra qabsoo karaa nagaati keessa yoo hirmaatan mootummaa kana keessa ta'anii mootummaa kanaayyuu karaa Oromoon barbaadutti qajeelchuu danda'an jechuudha. Isinii gala. Kanaafuu kallattii kamiinuu qabsaa'uu dandeenya. Yoo Jawaar qeeqes marroon haa qeequ. Ispoonsaroonni wayyaanee dhaabbadhaa uummata keenyarra. Dhaabbadha. Girmaa nama jedhamuu fi gurbaa tokko ka maraate tokko akkuma Hamza Jaabir jedhe nama fayyaa hin qabne jira. Namni fayyaa hin qabne Oromoo diiguudhaaf sheeka. Uummanni ammoo nama fayyaa qabu ta'ee isa dhageeffata. Inni waan takka waan qabatamaa harkaan qabu dhufee bakka koottaa bakka kanuma hojiin isa. Uummata maraataa akkanaa kanan dhageeffatina. Dubbii dhugaa dubbii qabatamaa dhaga'uu barbaaddan taanaan marroon haa dubbatu waa'ee Jawaar. Waraanni adda bilisummaa Oromoo Jawaar haa qeequ. Saniin gara kaanitti ispoonsaroota taatee wayyaanee fi nama Jawaar jibbu qofa goda guuree warri nuuf warri akka shabboo miidiyaallee dhaabbachuu qabanurra. Gaazexeessummaa keessanis yoo ta'e Jawaar irratti miti kabaatan. Waanuma biraa hojjedha. Wanni nama Jawaar jibbu qofa goda keessa deemtanii gola guurtanii warra waggaa kana guutuu bara inni wayyaanee falmallee warra isa jibbaa ture. Kanas biiftuullee barbaadaa fidaa ka biiftuu goobana. Isilleen Kanaadaa jirti. Isilleen nama Jawaar jibbu keessaa takka. Fidaa isillee. Hunda keessa deemanii nama Jawaar jibbu guuranii Jawaar irratti duulchisan. Yookaan Oromoo qabsoofna jedha. Oromoo qabsaa jirtanii ammas. Assee jabaadha. Oromoo qabsaa jirtan itti fufaa. Kaleessa Oromoo qabsooftan jennee si wajjin haasaa turre waa'ee Oromoo. Wallaahi hedduu nama gaddisiisa. Hedduu nama gaddisiisa. Kanaafi nuti ka dhageenyu marroo Jawaari. Uummanni Oromoo hoggansa qaba. Hayyuu qaba. Nama jala yaa'u qaba. Akkuma barbaannetti utaalleen kufnu marroon loltuu kenna Jawaar hayyuu kenna paartii siyaasaati handhuura magaalaa Finfinnee keessa taa'ee
Handhuura magaalaa Finfinnee keessa taa'ee Oromoodhaa lubbuu isaa kennee qabsaa jira. Jawaariin gaafa mootummaan Itoophiyaa lammummaan qabdu ati Itoophiyaa miti jedheeni ajjeechaa irratti yaale biyya san keessaa baqatee ba'e. Baqatee ba'e mee wareegama Jawaar kafale kana kafalaa dura Jawaar qeequun duratti. Ispoonsaroonni wayyaane mee waan amma Jawaariin waa jechuun duratti biyya keessa seenaa waan Jawaar godhe kana godha. Godhika ati qabsaa yaada gootaami. Gali waan Jawaar godhe kana godhi. Finfinnee keessa taa'ee biyyi falmi. Miidiyaa Tigraay irraa achi fiidee asin fiiginiin xawal wallee. Itti akkamitti Oromoo ija gurraattii waraanuu barbaaddanis? Oromoo ija gurraattii waraanuu akkamitti barbaaddanis? Aran danda'amu inuma isinitti hima wayyaaneen deebiteen dhuftu maraatina. Hin maraatiin girma adabadhuu taa'i. Gorsaa yoo dandeessan girmaa nama jedhamu maraattu. Innuu silumaayyuu maraattuudha. Ummata maraataa Oromoo keessatti dhalate kan hin dadhabne jira. Eessaa dhufteetinii waa'ee Oromoo keessa galtee dubbii Oromoo laayixi jedha bar. Kaleessa eessa turtan? Isinin agarre. Isinin agarre. Argeen beekon ulaa akka girmaa jedhamtu tana ulaa tana takanaadaa teetteetinii ummata waliin naytu. Oromoo qabsoofti isin Oromoo qabsaa'uun Tigraay wajjin Jawaar arrabsuudha. Oromoo qabsaa'uun ummata Tigraay fakkaattee Jawaar duuluudha. Tigraay aangoo qabatu malee Oromoon naman ta'u jechuudha. Oromoo bilisa baasuu deemta. Dubbii ajaa'ibaati bar. Kanaaf Oromoon waan silaasi barbaachisu hunda hubachuu sirraa eeggama. Nuti nama lama jala deemna jedhan. Dhugaa siif himaa. Kara qabsoo karaa nagaatiin ABO'tii fi paartii KFO. Paartii KFO keessa Jawaartu jira, Baqqala jira, Jaal Profeesar Mararaa Guddinaatu jira. Kara qabsoo hidhannootiin ammoo marroo jala deemna nuti. Sagaxee Facebook irra teettee ispoonsara wayyaanee taatu takkatti hin dhageenyu nu. Isaan guruppii isaanii waamatanii hayaa'an warri Jawaar jibbitan hundi keessan hiriira waama. Yoo barbaadan Jawaar irratti. Sinii galee girma warra si fakkaatu walii qabii hiriira waami. Shabbo atillee nama si fakkaatu walii qabii hiriira waami Awustiraaliyaatti. Atillee gurbaan Ingiliiz jiru kuni maraataan nama walii qabii hiriira waami Jawaar irratti hiriira bahi. Hiriira bahi Jawaaritti. San malee wanni isin hafee hin jiru. Geggeessaa hiriira waan isin fiddan laalla. Wanni isin fiddan takka hin jiru. Wanta akka hin fiddan. Oromoo nama qabsaa'u fakkaattanii Oromoo irratti dalaguu dhiisa. Oromoo qabsooftan fakkaattanii Oromoo addaan ciruu dhiisa. Namni Jawaar jibbu akkamitti dhabama jaran? Namni Jawaar jibbu akkamitti dhabama? Hunda keessa deemanii guuranii kaan guuranii. Sheemooniyu. Baxaamitti nama gaddisiisa. Jalqaba dura ani Oromoo laal dubbiinti jedhu dhugaadha. Nama lamaan kana osoo waan fedhan ta'e wal qeeqanii walitti siisuudhaaf dalayna malee addaan hin baafnu. Marroo fi Jawaar ija bitaa fi mirgaati. Maaliif akkana jetta yoo jette qabsaa'ota dhugaa jettee miti. Akkas godhii miti. Akkana godhii miti. Fakkeessii miti. Wallaahi hujii dhugaatitti jiran siin jalaala. Hujii dhugaa. Marroon hojjetaa jira. Hojjetaa jira. Jawaar hojjetaa jira. Hojjetaa jira. Hojjetee sitti argisiise. Ijoollee Suud Arabiyaati akkana galaa jirtu kana namni galchiisaa jiru Jawaar Muhammadii. Waan biraa dhiisaa ijoollee Suudii galchaa jedhe galchaa jira mootummaan. Hidhamtoota siyaasaa hiikaa jedhe hiikamaa jira. Jaal Daawud hiikame. Jaal Gammachuu Ayyaanaa hiikame. Jaal Abdii Raggaasaa fa'aas ni hiikama. Hojiin argisiisi. Afaaniin miidiyaa wayyaanee laakkoowuun kee hiikan qabu. Sigalee dhugaa jirtu sitti himna. Gaafa ammoo dhugaa diddee waan biraallee barbaadde sanis qophaayaa jirra jechuu kiyya. Nuti Jawaar irratti qalbii hin beeknu sigalee. Wallaahi guma feetan yoo taate kallattii hundaan ni qophoofna. Waliin sodaannu abadan. Hin jiru kuni xamne abadan. Ispaasiin qabu Jawaar irratti nam tokko. Namnummaan tokko. Lubbuun Jawaarii fi wareegamne lubbuuyyuu miti. Lubbuuyyuu miti. Isa kana hubadha. Saniin gara kaanitti warra Jawaar jibbu walitti qabaa barreeffadhaa. Hiriira baya. Okay? Bakka jirtanitti hiriira waama. Hundi keessa. Mee waan isin fiddan laalla. Isinii galeemi. Antana isiniin jedhala. Wanni isin fiddan takka jiru. Wayyaanee inuman deebistan aangotti. Abaddan. Isin beeyna. Oromoo qabsoota. Gaafa isin wayyaanee wajjin haasoftammaa isin dhiifne beeytani. Waan Oromoo milkeessuuf deemtan isin seene. Gaafa wayyaaneen ammoo Oromoo harkaa aangoon bayuu qabaa. Abiyyiinu achi yoo ka'e. Jawaaris ta'ee Oromoo keessaa namni kamuu aangoo argachuun qabu numattuu Oromootti aangoon kennamuu qabu uummanni Tigraay jedhu wajjin nutti duultaatillee.
waggaa 27 waan si godhan irraanfatte si fakkaataa miti. Nuti abiyyiin hayyoota keenya ganee hayyoota keenya hidhee hayyoota keenya ajjeesee Hacaaluu Hundeessaa fa'aa irratti tarkaanfii fudhannaani malee wayyaanee jaalanneetii miti. Gaafa ati dhuftee inumaayyuu Jawaar baduu qaba jettee wayyaanee wajjin ispoonsara taatee dhuftu itti gaddaa jechuudha. Isaan ammoo waan Jawaaritti duulaa jiraniif hin beekna. Dheengadda haasaa godhe keessatti maaliif waan keenya dubbachuu dhabee maaliif nu dubbachuu dhabeedha maaliif isaanii dubbatama maaltu galche Jawaari. Jawaar ka jedhe lolli haa dhaabbatuudha dhumate. Waan biraan jenne qabsaayaan kiyya lama marroof Jawaari. Paartii yoo taate KFO'n ABO'n paartii karaa nagaati hunda isaanii ni jaaladha. Itti amana. Saniin gara kaanitti Oromoo fakkaattee ispoonsaroonni wayyaanee miidiyaa kanarratti yaatee Oromoo adda ciruudhaaf yaatu sassaaxillee isin himna jechuudha. Isinitti meeraanis. Jawaar jibbitaniimi yoo barbaaddan hiriira waamuu dandeessu. Wallaahi wanni isin fiddan takka hin jiru. Lolas barbaaddan taanaan isinitti gadi ba'uuf qophoodha. Hin lollaa boksii illee yoo barbaaddan taate. Boksiin Jawaariif hin rukutamne hin jiru. Kallattii kamiinuu reedi. Si galee hin jiru kun. Jawaar irratti ashoofaan hin jiru siin Jawaar. Hin jiru. Wayyaaneen ija nu jaamsu ta'e atillee ija nu jaamsuu dhufta. Ani numa yaadii waan akkasii. Abadan. Hin yaadin. Jawaar akkana godhee guyyaa jummaa uummata karaa gabbaasee karaa nutti cufee akka wayyaaneen kuftu isatu gahee olaanaa taphate. Kanaafuu Jawaar Abiyyii caalaa cakkaanyiidha. Jawaaritti Itoophiyaa kennuu qabanii. Ka jechaa jiru uummata Tigraay. Isin warri ispoonsara taatanii isaan kana waliin Oromoo balleessuudhaaf ilmaan Oromoo 5,000 ka dhuman osoo deebii takka nuun deebisin Maqalee galan jirre. Osoo kaasaa takka uummata keenyaan kafaliin Maqaleetti galan. Inni irraanfattan isiniif fakkaata. Kamuulli miramee jira. Ka jiraa ajjeefamee jira. Wayyaaneen xilaata kenna. Har'as deebisanii Jawaar balleessinaa jedhan. Hin taatu. Abadan. Ummata kiyya na dammaysuun dirqama. Ani gurri kiyya ispoonsara Oromoo keessaa Oromoo fakkaatee ka wayyaanee dalaguu miti. Hundaa ni dhageeffadha. Dhalattoonni Tigraay maal akka jedhanii dhageeffadha. Ka Amaaraa maal akka jedhanii dhageeffadha. Namni Oromoodhaa keerii yaadu tokko illee hin jiru jiran. Tokko Oromoodhaa keerii namni yaadu ijoollee bosona jirtu san. Waraana adda bilisummaa Oromoo. Hin jabeessin har'allee. Qabsaa'ota kenna ittiin boonna. Qabsoo dhugaa geggeessaa jiran. Laakiin Oromoo adda baasuudhaaf ispoonsaroonni wayyaanee warri guluftan dhaabbadha. Dhaabbadhuuf laale. Isii Girmaa jedhamtu Sagaxee Santa Kanaadaa keessa teettu san ummanni keenya gaafachuu qaba. Maali rakkoon ati Jawaar irraa qabduu gaafachuu qabdan ijoolleen qeerroon Kanaadaa keessa jirtan. Girmaa namicha jedhamu san. Maali wanni ati ispoonsara taatee miidiyaa wayyaaneetiin Jawaar abaartuuf dhaabbadhu Jawaar irraa jedhaani. Yaa qaamaan namni wal argatti hima. Bakka hinaasa'ii waa'ee Jawaar jedhaani. Siyaasa biraa oofu yoo barbaade. Maa siyaasni Jawaar malee mi'aawu. Sanumaayyuu miidiyaa wayyaanee irra dhaqee Jawaaritti duula. Gaafadhaa ijoolleen dhiisinurraa jedhaani bahi keessa waan akkana. Yoo kana godhuu baate ammoo wanni inni fidu takka hin jiru. Wanni inni fidu takka hin jiru. Xilaata Oromooti lagaatti. Dhugaan jiru kanuma. Sinii galee kanaafi akka amma deemaa jirtan kanatti wanti dhufu takka hin jiru. Garuu waan bareeda dalagaa jirtan waan tokko. Hunda isaa nama Oromoo jibbu. Nama Jawaar jibbu. Ispoonsaroota wayyaanee hunda isaa gadi yaasaa jirtan. Jabaadhaa porofaayilii illee qaqayyara. Namni porofaayiliin qayyaramaa jiru kun hundi ispoonsaroota wayyaaneeti bar. Oromoon kana sirriitti hubachuu qaba. Porofaayilii qaqayyaranii qabsaa'aa bor hundi isaa warra Oromoo dabarsee gurguraa jiru. Warra Jawaar wayyaanee waliin ta'ee Jawaarii kana ija Oromoo kana akkamitti Abiyyii waliin leenin dubbadha jedhe. Akkamitti qabsoo karaa nagayaa jedhe. Isaan maal barbaadan beeytanii? Uummanni Tigraayis Jawaar irraa maal barbaadee dhabe? Ka Jawaaritti duuluuf Jawaar dhufee Abiyyiin akkana godhe. Waggadamuu qaba. Adabamuu qaba. Seera dhiyaachuu qaba. Abiyyiin akkana ta'uu qaba. San barbaadanii dhufan. Jawaar jechuun ammoo saayinsistii siyaasaati. Maal godhee waan isaan barbaadan san akkanatti harkaa hidhe. Akka qabee harkaa cuunfee hidheette. Inumaayyuu waan isaan deemaniif ifa uummatatti baasee jechuudha. Shuuf! Siyaasa baradhu dura. Uummanni Tigraay maal akka barbaadu Jawaar ifa baasee bara. Nuti kaleessa uummanni Tigraay waan lubbuun jiraachuudhaaf rakkoo uummata isaanii irra ga'e qolachuudhaaf qabsaa'an natti fakkaate. Amma inumaayyuu Jawaar dhufee waa'ee Abiyyii waa'ee amma lola deemsa kana tuquu dhabuun Abiyyiin achii ka'uu deema.
Kanaafuu Oromoon aangoo deebi'uun qabu ka jedhu duula banan. Jawaaris aangoo qabachuun qabu maali amma duulli isaanii kana ta'e. Maali ree hojiin isaanii yaan isaanii isaan wanni isaan barbaadan aangoodha. Ilaalchi isaan barbaadan aangoodha. Kanaaf abiyyiidhaa dhaga'uu didan. Har'as ammoo gaafa barbaadanii jawaar dhufee abiyyi abaaruu dhiisee abiyyiin badii dalagee achi taa'uun qabu abiyyiin atattamaan dhabamuu qaba jecha akkanaa kana jawaar irraa eeganii beeka. Kuni jawaariin goone ka maaliif godhere siyaasa bar siyaasa feeta siyaasa bar itti darbee laale har'a uummanni Tigraay diqqaa guddaan jawaariin dhukkee irraa kaasaa jira. Oromoo kuni maaliif siin galle wayyaaneen bilisa si baasuu deemti hubadhu ka jawaar tanaayyuu furmaata sii fide warri ispoonsara ta'ee achirra taa'ee jedhu ummanni kun maaliif jawaariin akkas jedhe isaan hin beekan ka isaan inumaayyuu wanni qabsaayaniif Oromoo fi miti Tigraayiin fidanii Finfinnee deebisuudha. Gaafa san maal ta'uu barbaadan oppodiyoo haarawa ta'anii Tigraayitti galanii Oromoo ficcisiisuu warri akka Girmaa kun yoo akka tasaa dhufee Dabratsiyoon pirezidaantii ta'e Girmaan ergamtuu ta'a jechuudha. Oromiyaa keessa deemee uummata ficcisiisuu. Gaafa saniif qophaa'e bara akka yaada isaa Dabratsiyooniin fidee aangoo kaa'ee Oromiyaa keessa fiigee uummata ficcisiisuudhaaf hin danda'amu sun. Hin danda'amu. Oromoon tokkummaa isaa cimsuu qaba. Tokkummaa isaa irratti dalaguudha qaba. Namni dhugumatti jawaar Oromoon dalagu jedhu yoo jiraate akkuma isiniin jedhe xilaata Oromooti. Namni jawaar dubbii Oromoo gurgura jedhee yaadoo jiraate akkuma isiniin jenne xilaata Oromooti. Jawaar har'aa miti kaleessa lubbuu kenne Oromoodha. Gaafa ajjeechaaf naannessan abadan jedhe. Inuma du'a kun asumanna awwaalaa jedhe. Lammummaa isaa dhoorgatanii waggaa lama guutuu hidhame waggaa lamaan hidhame san keessatti beelaan adabee hin du'a jedhee murteessee ofitti guyyaa 40 osoo nyaatiin bulee mucaa isaa tokkocha qabu Ameerikaa keessa jiru. Hildhaa'ee laalle waan takkan jenne achitti hafe yoo du'e kunoo asumatti du'a akkuma qabsaa'onni kaleessaa na duraa du'an du'a malee Oromiyaa gadhiiseen bahu jedhee itti cichee hagarraatitti namni kana dalaga jawaarii miti. Mee ati Girmaa yaa solsultu miidiyaa wayyaanee irra fiiguu dhiisi. Koottuutiniin Finfinnee galii waan jawaar godhe kana godhime. Qabsaa yaada xayyib ati jawaar caala qabsaayaa jirtaami. Qabsoodhaan namni si caala hin jiru. Wareegama kafalimee gali. Osoo wareegama takkan kafaliin Facebook marra ta'anii Oromoo bakka bu'uuf deeman jechuudha. Namni Oromoo bakka bu'u namuma lama Marroo fi Jawaari. Paartii siyaasaa Jaal Daawud Ibsaa paartii OBO KFO'n silumaa paartiidha. Jawaari waan dhimma isaa namni dhuunfaan kaaseef irraa haasofna. Saniin gara kaanitti namni tokko isin warri ergamuudhaaf gaafa wayyaaneen aangoo deebite wayyaanee talaalaakii taana oppodiyoo haarawaa taanettanii qophooftanii hin danda'amu sun. San Oromoon isin hin dhiisu hin yaadina. Oppodiyoo haarawaa ta'uu hin dandeessan. Isinii galee ispoonsaroonni dhaabbadha. Oromoo matu isinii caala. Kanaafuu duula jawaarri rabbantaan kana osoo dhaabdanii tasna jedhaan. Waa takkatti bicha uummanni kenna waan na hubattan isinitti himan. Namni jawaarri jibbu gaafa inni wayyaanee mormaa ture warra amma shabboo miidiyaan as siyaasaa jiru kan hin agartanii. Gandarra deemee shabboon kunis miidiyaa ajaa'ibaati. Nama jawaar jibbu kana barbaadee fidee irra duulchisa. Inni biraa ammoo namicha amma Girmaa jedhamu kana laalame. Jarri kunniin warra gaafa waggaa 27 jawaar wayyaanee falmullee jawaar falmaa turanidha. Har'as akkasuma jira laalame waan isin ajaa'iba. Kanaaf Oromoo waan kana hubadhu yeroo jarri kun dhufanii jawaaritti duulan jara kana Oromoo sitti hin fakkaatin. Oromoo yaadanii sitti hin fakkaatin. Tigraay deebisuudhaaf maqaa Oromootiin warra nu keessa ijaaramee jira. Ispoonsara ta'ee TPLF deebisuudhaaf nama nu keessa ijaaramee jira. Amma Ingilizii iyyuu kana amma Muniirii kana amma Muniir Abubakar ka jedhamu kun amma Muniir gallattii tokko yoo laaltan maraataadha. Amma nama inni hayyuu kiyya jedhee poostii godhu yoo laaltan dhugumatti Muniir fayyaa qabu isaa adda baafattan. Lammata irratti inni mataan isaa dubartii wayyaanee waliin hojjeta. Annama sirri beeynu tokko warra. Viidiyoo isaa baasuu dandeessan jala deemtanii Muniir ispoonsara wayyaaneeti Muniir mataan isaa. Garuu ani ABO'dha hin kijiba bar nama ABO dabarsee gurguru keessaa tokko jarri kun. Mee viidiyoo isaa kanaan dura dhaqaa laala. Hunda isaanii dubartoota Tigraay kana sirriitti kontaaktii qaba sirriitti. Isaan akkanaa kana dadhabne Oromoo irra. Isaan akkanaa kana jabaa kanatti nuu duuli jedhaniin ka jabaa kanatti nuu duuli kana nuu faarsi Oromoo keessaa kana faarsi Oromoo keessaa kana abaari Oromoo keessaa kana akkas godhi akkas jedhanii ni bar. Kanaaf har'a ispoonsarummaa isaa irraa akkamitti dubbiin tuni fashaloofte. Dubbii wayyaanee tana jawaariin beekaa miidhee jiran itti cufaa bar karaa itti cufaa bar jawaar. Amma karaan itti cufatee bar kaleessa Abiyyi Ahmad qofa qofatan amma inumaa maal jedhaa jiran Oromoo aangoon Oromoon barbaachiftuu jechuu jammare manni Tigraay. Kana eenyu dhugaa nuu baase jawaarii bar.
warri wayyaanee ispoonsara godhatee duuba dhaabatanii isaan waa itti kennanii hayyuu kanan nuu duulii kana nuu faarsi jedhanii hayyoota Oromoo keessaa tokko tokko faarsisiisan hojii isaaniitti jiran jarri kun. Isaan kana ummanni keenya irra laalidha isiniin jechuu barbaadeeti. Namni tokko nama tokko hayyuu jedhee poosti godhuudhaaf Jawaar yoo arrabse qofa hayyuu ta'a namni. Waan isin ajaa'ibu bara. Ati Jawaar yoo arrabsite hayyuudha bara. Miskiin akkana kana siyaasa beeka jedhee gajaba. Qabaa ganna dhiisaadha dhufe. Laakiin waa'ee siyaasaa mataa miila isaan beeku. Ani Jawaar yoo arrabse akkamitti hayyuu ta'a? Hayyummaa miti kun wallaala. Jawaar arrabsuuf hayyuun ta'u namni. Eeka kanaafuu hunda keessan isin beekna jechuudha. Dhuka keessan isin baafna yoo barbaaddan viidiyoon keessan lafa jira. Nama isin waliin dalagaa turtan, nama isin wajjin haasa'aa turtan. Wallaahi shiritti baal. Warri wayyaanee wajjin dhugee nyaate rakkate amma. Rakkate. Warri birri isaanii nyaate rakkate. Duulli Jawaar irra baname marroo yaadameeti miti. Oromoo yaadameeti miti. Mallaqa wayyaanee irraa nyaatame. Birri wayyaanee irraa funaannatan. Saniin rakkatan amma. Wanti isaan barbaadan socho'aan jiru mire amma kanaafi kuni hayyuu kooti. Porofaayilii jijjiiru kuni jabaa kooti. Ara jijjiiri aga barbaadde. Jijjiiri. Guyyatti porofaayilii 90 jijjiiri. Wanti dhufu hin jiru. Uummata akka fiduu hin dandeessu. Si galee nuti ammoo Oromoo qabsoofne kaleessallee qulqulluu marroon qabsaayaa koo Jawaar qabsaayaa koo ispoonsaroonni wayyaanee dhaabbadha. Jawaariif marroo yoo wal qeeqan hin danda'an. Maaliif lachuu qabsaa'ota waan ta'aniif. Lachuu qabsootti jiran waan ta'aniif. Lachuu dhugaan qabsaa'aa jiran waan ta'aniif. Saniin gara kaanitti ati waa'ee qabsoo Oromoo barsiisuus hin dandeessu. Waa'ee qabsoo Jawaaritti simuu hin dandeessu. Ebaluun kun Oromoo qabsaa, ebaluun kun Oromoo qabsaa'ullee Jawaaritti himuu hin dandeessu. Kanaafuu waan takka wanni isin gootan isinitti himaa. Barbaada ammallee. Namni Jawaar jibbu hedduutu jira. Barbaada. Akka barbaadan seenaa barbaada. Guute haga feetan duulchisa. Garuu waan takka argachuu hin dandeessa. Kanuma isiniin jechuu dhufee Oromoon parsantii guddaadhaan of eeggannoo godhuu qaba. Keessattuuyyuu of eeggannoo cimaa Jawaarii godhamuu qaba. Jawaar garana gaafa dhufu gaafa biyyoota Awurooppaa kanneen keessa dhufu eeggumsi cimaan godhamuufii qaba. Isa kanarratti illee akka dalaydan isiniin jenna. Oromooma keessa jira ka Oromoo nyaatu, Oromooma keessa jira ka Oromoo dabarsee kennu gizee mara jechuudha. Ka ambaatii miti Oromoo irraa ka dadhabne. Kennuma waan taateef eeggumsi Jawaar sirriitti akka jabaatu isiniin jenna. Koreen hojii raawwachiiftuu biyya kam keessaa jirtan jechuudha. Isa kanarratti akka nu dalaydan isiniin jenna. Isa ka biraa ammoo tokkummaan Oromoo wanni takka wanni akkana jedhu hin jiru kana shakkina. Jawaar jechuun waan isin barbaaddan Oromoo yoo lubbuun jiraate lalala. Yoo lubbuun jiraate waan ati barbaadde galmaan sii gaa Jawaar hin shakkin. Marroolleen akkasuma. Marroonis akkasuma. Nuti namni marroon qawwee hiikadhu jedhu yoo ka dhufu taate dura dhaabbanna. Isa tana qofa qabsoon kiyya. Saniin gara kaanitti marroo xilaata godhadhee Jawaariin fira godhachuu hin jiru kun. Qabsaayota haqaati hundi isaaniitu kabajamuutu isaanii mala. Isa kana hubannee akkamitti qabsoo kana ceesifna wayyaaneen deebuudhaaf deemti ispoonsara katahaa jiru warra kaleessa birrii isaanii irraa fudhateedha. Ispoonsaroota kana akkamitti Oromoo keessaa baafna irratti haa dalaynu. Isa kana qofa wanni Oromoo irraa eegamu. Ispoonsaroota kana akkam goonee sirreessina. Yoo kana godhuu baanne qabsoo Oromoo jidduutti rakkoo dhufu waan ta'eef kanaaf nuti kadhaga'uu qabnu ajajoota keenya warra bosona jiranii fi hayyoota keenya akka paartiititti kaafaa'uuf abaa'oo waan isaan jalan jira deemudha. Xiinxalloonni siyaasaa feesbuuka kanarra jirtanis hayyoonni Oromoo warri yeroo dheeraadhaaf dhugumaan saba kanaa dalagaa turtan isinillee dhugaa jirtutti himaa jira kanatti. Amma caffeeraamis galatoo dhugaan jirtu tamatti dubbatte san. Qabsoo karaa nagaatiin furmaanni dhufa akka Oromootitti hin dhufu jedhee itti amanaa. Laakiin ammoo Jawaar Muhammad Oromoo dabarsee hin gurguru. Kaleessallee yoo taate Jawaar lubbuu isaa kennee saba kanaa nama dalage. Caffeeraamis akkana dhugaa jirtu qucci godhee lafa kaa'e. Siyaasa nama ifeef jechuudha. Saniin gara kaanitti ispoonsaroonni rakkatanii warri amma rakkate dhugaa isinitti hima warra kaleessa birrii wayyaanee haa xiqqaattu haa guddattu nyaateedha. Isin ammoo olu taaltan gatu taaltan malee Jawaar irraa wanni bu'u hin jiru. Wayyaaneenis yoo gara Finfinnee deebinee aangoo qabannaaf kahaa fayyaan taate sunis waan gaarii natti ta'ee natti mul'atu. Uummanni Tigraay ammoo osoo uf eeggatanii dasna jedha. Kaleessa wajjin qabsaayaa turree har'umas garagalanii Jawaar balleessina jechuun kun waan gaarii ta'ee natti mul'atu. Dhaabbachuu qaba isa jedhu qaba. Isa kanarratti uummanni keenyas viidiyoo uummata Tigraay afaan Amaaraatiin uummata keenya irratti Jawaar irratti duulaa jiran feesbuuk irratti baasaa maxxansaa warroonni yeroo qabdan namni martuu dhaga'u waan isaan jechaa jiran nuti kanaafi ispoonsaroota Jawaar wajjin nuti duulaa jiran kana akka dhaabbatuuf Oromoon tokkummaa isaa cimsuu qaba.
isa kanarratti akka dalaynu nuti waraanni adda bilisummaa Oromoo gaachana Oromooti. Maaliif jennaan qeerroo fi qarree waan ta'aniif jechuudha. Ijoollee Oromoo kaleessa qabsoo TPLF dura dhaabanittu marroo waliin jira jechuudha. Jawaar kanan beeka. Kanaayyuu beeka shanee jedhee ittiin duulu jedhee dhaan qabsoo karaa nagaatitti amanaa isin hunduu dhukaasa dhaabaa jedhee dubbate Jawaar. Maaliif ijoolleen sun qabsoorra jiran ijoollee Oromooti. Qeerroomaaf qarree akkanaaf siittu gabrummaatti daabbosona jira waan taateef. Kanaaf isa kan akkasitti hubannee akkasitti akka deemnu barbaada. Isa amma duula godhamaa jiru waan haasaa uummanni Tigraay haasaa jirullee uummanni keenya yoo amanuu baate viidiyoo jira viidiyoo kana ol baasaa jarri duula akkamii Jawaar rabbanan Jawaariin inumaayyuu Itoophiyaa garan taanetti oofa jiran. Akkas jedhanii bara. Kana ka jedhaa jiru Amaaraa miti bara. Tigraayitu kana jechaa jira. Amaarris akkasuma. Jawaariin fa'aatti Abiyyi booda yoo aangoon kenname Itoophiyaan kana caalaa rakkoo keessa galtii jedhan. Rakkoon kana caalaa dhufu jira jettanii yaaddaniisi. Uummanni Tigraayillee akkanatti yaadaa jira jechuudha. Kanaaf nuti amma kanu ilaallatu waa'ee Tigraayii miti. Tigraayiin dhugaa kaleessa bira dhaabbannee jirra. Sagalee taa'aafii turre. Har'a ammoo gaafa isaan dhufanii Jawaarii duulan isaan wajjin dhaabannee Jawaarii duuluun ani beekumsa ta'ee natti mul'atu. Isinii galee maal barreessaa? Isinii galee akkasi wanti ani isiniin jechuu barbaade kana dhiifama naa godha namoonni hedduun ergataa turtanii isin galchuu hin danda'u. Sa'aatiin qabu ganama kana hojii seenaa amma gidduu kana akka kanaan iriftii qaba ture amma boqonnaan kiyya dhumatee jira. Hojii seenaa haganuma isinii dabarsuu dhufe waan ani isinii dabarse kana sirritti waan isin fayyadu Oromoo. Waan isin fayyadu qofa. Isin waan takka bichaa godha. Ispoonsaroota Oromoo keessaa wayyaanee deebisuudhaaf qabsaan kan itti dhiisa. Shabboo miidiyaallee isinitti himeeraan nama Jawaar jibbu qofa guuree fidaa jira. Isallee itti dhiisa. Muniir ka jedhamu ka amma Ingiliiz jiru kana Muniir dhukkuba Muniir fayyaan qabu. Hamzaa dhageeffachuu dandeessanii Hamzaa Sheejjaabir ijoollee naannoo tokkooti. Muniiriin akka dhukkubu Hamzaan dubbatee tura. Muniir dhuguma dhukkuba. Osoo dhukkubuu baate nama Jawaar arrabsuun sabboonaadha hayyuudha jedhee poostiin godhu. Guyyatti porofaayilii 8-9 hin qayyaratu. Namni bakka porofaayilii tokko kaayaata dhumate. Isa amma akka dhukkuba asirraa hubadheeraan. Rabbi si haa fayyisu jedhaan isaan jechuudha. Nama wajjin hedduu qabsaayaa turre waan taateef Rabbi si haa fayyisu isaan tanuma jedhaanii jechuudha. Isa bira ammoo rakkoo Oromoo hundeedhaan hubachuu yoo barbaaddan taate wanni dhaqa laala. Uummata Tigraay jala seenaa haasaa uummanni Tigraay haasaa laala. Uummanni Tigraay maal jedhaa jira? Waa'ee Jawaar irratti. Inuma jedhan. Aangoon yoo ka Jawaar irraa Abiyyiin dabarsee Jawaariif ka kennu taate jedhan. Itoophiyaan inuma garan taanetti tarti jedhan. Maaliif kana jedhan? Amantii Muslimaa Muslimni inuma biyya bulchuun qabudha kaayoon isaanii. Laalamee jiran. Nuti kanaaf isaanii dhukkubsannee yeroo mara ummata Tigraay irraa lola dhaabaa nyaanni akka geeffamu jennee fi iyyaafii ture. Isaan akka ammas yaaddan kanatti Jawaar jechuun nama akkana nurra dalagee nu kuffisee maqaleen nu galche jedhanii gadoo kaleessaa itti ba'uudhaaf har'a inni dhugaa jirtu gadi baafnaan duula itti jalqaban jechuudha. Kana dhaga'uu barbaannan ammoo miidiyaa Tigraay dhageeffadha afaan Amaaraati. Dhumaataadha. Ispoonsaroota ammoo isinitti himee jira. Tokko Girmaadha. Ispoonsarri tokko Shabboo miidiyaadha. Ispoonsarri tokko Muniir Abubakarii. Jarri kunniin ispoonsara wayyaaniiti. Isaan kana Oromoon ija qalbii qabdu laaluudha qaba. Namni maaliif maraxee nama Jawaar arrabsu qofa miidiyaa irratti dhiyeessaallee jalqaba itti yaada. Maaliif nama duula Jawaar irratti banu qofa miidiyaan tokko affeeraallee itti yaada. Kana jechuun maal jechuudha? Jawaar maqaa balleessuu, Jawaar maqaa xureessuu, Jawaarin Oromoo biratti jibbisiisu, Jawaar Oromoo biratti gadi bu'ee akka argamu kanarra dalagaa jedhanii achi kaayaman isaanis jechuudha. Nuti ammoo miskiinonni Rabbii dhugu